Mootii duniyaa fi akiraa uumtee qabdu. Nama hedduu lafa keette, Rabbi lafa nun kaahin. Mootii kiyya ka ammallee achittillee asittillee nu harka kee jirru. Nama hedduu lafa keette, Rabbi ol nu fuudhe. Nama hedduu hafuura isaa xireessite, Rabbi hafuura nu urgeesse. Namni afaan tahee hin kufe hin kaane, hin butute biyyee tahe, yaa Rabbi meeshaa dhiira duraa nu deebisu si gaafanne, Rabbi nu deebisi. Waan dhiira duraatii taate, Rabbi ati nu tahe. Qalbiin teenna akka juraa wal jara duraa wal boohartetti wal haa boohartu, yaa Rabbi nu dhagahi. Laafaan jabaa haa yaadu, jabaan laafaa haa yaadu, ka qabu ka dhabe haa tirsu, ka garteetiniin ammoo tunuyyuu dhabe kaanitti hajamee walirraa haa jaa haa fixatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Durummaa zalaaqii, yaa Rabbi nu mursi. Jidduun teennaa fi jidduun tee nagaya haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Jidduun teennaa fi jidduun banii Aadam nagaya haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gattaa'i, achi deemi, ay deebi, kottu, murris sun haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin, amiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin, amiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Ila kunoo ka dingata karaa itti godha milkaahuu malee, yaa Rabbi akka taa'u kanaan milkaahee haa galu, yaa Rabbi na gammachiisa. Ka sagantaa kanaaf dhufe dhabee galuu dhiisi, yaa Rabbi ka osoo hin sagantiifatin dalganutti godhallee milkaa'ee haa galu, yaa Rabbi na gammachiisa. Aamin jennee si gaafanne, isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ka ajajamu obsaan haa ajajamu, naa dhagahi, yaa Rabbi. Ka amiiraa obsaan horachuu, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu, yaa Rabbi naa dhagahi. Oliin nu deemi, yaa Rabbi, oliin nu deemi. Oliin nu deemi, yaa Rabbi, oliin nu deemi. Naqattoon naan deemtuu fi ittiin bulmaanni duniyaa qur'aana kee tayuu si gaafadhe, yaa Rabbi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Biyyoo teenna keessatti halaqaata ilmii khalaawii qur'aanaa madaarisaaf maraakiza sitti himadhe, yaa Rabbi. Elementarii fi high schoolii fi kolleejjii fi yuunivarsiitii sitti himadhe, yaa Allah. Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qoorin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasuu si gaafadhe, yaa Rabbi naa dhagahe. Bakka jirtutti amaana kee keessa, yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin, dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte, yaa Allahu gahe amma meeshaan itti haa kennamu, yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaafamu, yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Si gaafanne milkii jiini kun qabu walitti nuu qabi yaa Rabbi. Warwaanni keenna moofaan si bira jiruu fi haaroyni ammaallee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Warwaanni keenna ka dur si bira jiruuf ka amma ol yaa'aa jirullee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Deegaa fi hiyyummaa fi rakkoon hijaaba. Beelaa fi dheebuun hijaaba. Wal jibbaa fi afaan afaanii fi mala walitti baasuun hijaaba. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaami yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan keenu jalaa fuudhamuu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan keenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu keenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gad hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan keennaaf dhiirummaan nutti dabalamuu si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Amiin amiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Akka taa'u kana gubbaa fi jalallee nagayaan haa naa galu yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kana gubbaa fi jalaanillee barakaan faana isaa mana isaatitti haa galu yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma mar'attu miti ilma diinaa kanaan baroodu irraa naa baasuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma haajaan isaa durbaa fi dubartii karaa taruu dhooggu kana miti yaa Rabbi. Ilma hujiin isaa garbuu olii gadi gara galchuu qaywaxii hallichaa laaluu fi daabboo eelee faaraa gara gaggalchuu kanaa miti yaa Rabbi. Ilma garbuu nyaatee alala furdatee qullaa geemu gaagura kinniifni keessaa yaa'e kanaa miti yaa Rabbi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Diinaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kana yaa Rabbi. Ulamaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kana yaa Rabbi. Inni nuu caalima, caalima waan isa dhibe inni gaafatu yaa Rabbi irraa naa baasi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Nuufi sanyii teennallee haga qiyaamaan taatutti mataan keenna si malee nama tokko gad hin jedhinii yaa Rabbi nu dhagahi. Ar'arraa haga qiyaamaan taatutti nuufi fiixaa teennallee si tokkocha malee mataan keenna nama tokko gad hin qabaminii yaa Rabbi nu dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi naa jedhi. Ani galuu heda yaa Rabbi ati namarraa hin galtu yaa Rabbi. Narraa walin cabaqin narraa walin lolin yaanni isaanii wal jalan tarin sinna caala sinnarra beekanamuu jedhee wal haa horatu yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Duroomee haa galuu yaa Rabbi naa gammachiisi. Isa haa kajeelanii yaa Rabbi naa gammachiisi. Barrii tantee malee ijoolleen tun barrii nama tokkoo hin dhadhahinii yaa Rabbi naa dhagahi. Namni yoo barrii isaatitti deddeebi'an adada dhaqaniin ulfinni namaa dabalamu si malee hin jiru yaa Rabbi. Nama tokkotti hajamtee balbala nama tokkoo narraan dhaabati yaa Allahu. Erga barrii tantee dhadhooyte barrii nama tokkootti ittiin hajamini yaa Rabbi naa dhagahi. Situ nama tayoo yaa Rabbi ati naa tahi. Waan ijoollee baalee diida'a yaa Allahu. Waan ijoollee laajjoo laangannoo sirkaa gadab gujii booranaa yaa Allahu. Waan ijoollee jimmaa abbaa jifaar yaa Allahu. Waan ijoollee iluu abbaa boor yaa Allahu. Waan ijoollee wallaggaa bayaa lixaa harargee bayaa lixaa shawaa bayaa lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka mara isitu jira yaa Rabbi naa dhagahi. Ta achi jirtullee ta ay jirtullee ta garana jirtuuf ta garana jirtullee bakka jirtutti afaan isii tokkocha naa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Amma jara malee namni nama horateen beeku jedhanii meeshaan isitti haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Dhugaan jara zamana dheeraa ukukkubamuuf awwaalamuuf gadhayamuu turte kana bira jiraa duniyaan guutuun haa hubattu yaa Rabbi naa dhagahi. Qarri keenna hin doomini yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi nuun jedhi. Garaan intala teennaa ilma barakaa qabu ammachuu yaa Rabbi. Kofti ilma keennaa haraama ugguu dhabuu yaa Rabbi. Halaalaan sanyiin oorruu barakaa qabdu keessatti gannaqamtee kormi biyyoo tana horatu haa dhalatu yaa Rabbi nuu dhagahi. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti.